Mootittiin illanii jedhamtu mirga kiristaanotaaf ilmi ishii labse sanatti fayyadamtee Qusxinxiniyaarraa gara Yerusaalemitti imala goote jedhama. Maal barbaacha? Fannoo barbaacha. Booda ixaana sana aarsitee ixaanni dhaqee bakka fannoon gooftaa Yesuus Kiristoos jirutti sagadee jedhama. Yeroo kan bakki fannoo sun beekame. Fulbaana 17 qotiisa jalqabanii ji'a 6 booda fannoon gooftaa Yesuus Kiristoos argame jechuudha. Ayyaanni masqalaa inneetti hojiileen namoota irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa jiran miidhagina magaalattii dabaluun cinaatti ayyaanni addabaabii irratti kabajamu karaa duudhaa isaa eeggateen akka kabajamuuf shoora olaanaa qabaachuu itti gaafatamaan kutaa wangeelaa mana amantaa Wayibalaa Maariyaam Teeka Wangeel Zeenaawwii dubbataniiru. Magaalli Finfinnee baay'ee miidhagdeetti. Fannoo kanas immoo ala kabajnu biyyoota garaagaraarraa kan dhufan turistoonni garaagaraa tokkoffaa miidhagina damaraa kana miidhagina tokkummaa uummata kiristaanaa fi uummata Itoophiyaa arguun isaanii isa tokkodha. Lammata immoo magaala miidhagduu keessatti akkasitti miidhagnee immoo bahuun keenya immoo carraa isa lammaffaadha. Kanaafuu haala gaariitu jira jechuun barbaada.